Miila kana kaqabu fayyaa qofaami maraata illee harkaa qaba. Waan dubbatan irra keessatti illee afaan keessan eeggadha. Durriyyeen tokko as garagalee afaan Oromoo arrabseef isa wajjin durriyyeen ta'ina. Baalagee wajjin maal jaala? Sabuma kamuu haa ta'u. Baalageen maal jetti faranjiini? Baalagee wajji atakaaroon seeninii bikka isitti sadarkaa fi galsii harkisee muuxannoodhaan dhukkee sirraa kaasa jetti. Don't argue with the stupids. They will drive you down to their level and beat you with experience. Kanaaf saba keenya irratti maqaa saba keenyaa xureessuudhaaf arrabsuudhaaf arraba dhufutti arraba hin deebisina. Xiqqaachuu xiqqatti deebii kennaa ooluun wajjin gad xiqqaachuu. Ani wanti social media kun maybe hin dulloomeen isaan hangalu. Ani waardiyyaan barbaadu. Ani fin danda'a arraba ajaa'ibaatiin qaba. Na bakka buutanii nama arrabsina. Nama bakka buutanii nama atakaaroon seenina. An nama nadda biree akkaan itti ofirraa deebisuun natti beeka. Namni maqaa kiyyaan jaarmaa Oromoo biraa dhiisi. Nama biraa saba biraa irratti jaarmaa biraa irratti iyyuu. I don't want anybody to defend me. I've clear track record bar. Ambar Oromoo keessatti gochaaniin beekama jechaaniin miti. Wanni Oromoo dalagaa. Ololli oofame maqaan Jawaarii Xuraayaa. Maqaan dia Xuraayee huccuu gimbanyaa fakkaataa bar. Amma booda bakkitti maxxanu kabiraan jiru.